Galatoon. Egaa utubaalee sabboontummaa Oromoo. Sabboontummaan Oromoo yeroo dhalate irraa kaasee yeroo isteetii Itoophiyaa wajjiniin wal falu haala amma jiru kana Oromiyaan daangaan see sararamu hamma fedheyyuu haa ta'u mootummaa naannoo Oromiyaa wanti jedhamu dhalachuu alaabaa Oromooti jedhamee hammam gammachuu irraa qabaannus dhiisnus alaabaan Oromoo dhaabbachuu caffeen Oromiyaa abbaan fedhe dhaqee keessa taa'u caffeen dhalachuu kaabinee Oromiyaati kan jedhamu dhalachuun afaanni Oromoo afaan hojii ta'uun bu'uuraalee sabboontummaa Oromoo keessaa as ba'e malee waaqarraa kan gadi bu'e miti. Amma Abiy bu'uuraalee kana caccabsuu barbaada. Tokkoffaa qubsumni Oromiyaa jedhamu akka inni bittinna. Kan inni hojjetaa. Kana dhaqa qabatamaatti kan ta'aa jiru qubsuma Oromoo jijjiiruudha. Saba guddaa fuudheen xinneessaa kan jedhudha. Xinneesseeni jilba koo jalatti sin kuffisaa. Lafa keessan fuudheen Oromaa kenne Oromiyaa waan jedhamtanii haasoftan kana isinan dhabsiisaatti jira milaabe. Amma namni yeroo baay'ee kana haasa'u maanni bulchiinsa godinaa gargar babaasanii godinaalee dhuma sanaa akkuma inni jirutti naannoo gochuu barbaade Abiyyeedhu. No, kana miti Abiy kan barbaadu. Sun immoo bor salphaatti walitti deebifta. Sana miti kan Abiy barbaadu. Godinaalee Oromoo lafuma isaan jiranitti qoqqoodanii isuma impaayerri Itoophiyaa tolche sana. Maqaatti babaasanii naannoo gogochuu moo sun immoo Oromoo walitti deebisuuf baay'ee salphaadha. Kana miti Abiy kan jedhu. Waggaa kuma tokkotti keessaan baatan kan inni siin jedhaa jiru kana miti. Qubsumati irra jirtu kan hin buqqisaadha. Oromiyaadhuma jedhamtee jettee kan ittiin boontu waanuma ittiin ijoollee keetti himtuun si dhabsiisa. Biyyan qabasumati jettu sana biyyuma sanan si dhabsiisaadha milaa wanta biyyirra jiru. Wanta kan biraa miti jira keenya. Biyya kootii Oromooniidha miti piilaariin bu'uurri sabboontummaa Oromoo tokko Oromiyaan biyya Oromooti. Biyya qaba Oromoonii kan jedhudha miti biyyan si dhabsiisaadha. Qubsuma kee bahaanis nan diiga fuudheen Ormaa kennaa yookaan saba kan biraan irra qubsiisa. Dirree xiyyaaraa jedheetanii katamaa uuma. Shaggar jedheetan katamaa ofii kooti abbaan barbaade irra qubachiisu uumeetan bitaan harka irraa muree miillaan harka mirgaanis harka irraa muree miilla sittii kutee handhuura ishee immoo fuudhee ofii kooti qabeenya godhadheetan isa kaan masaraa irratti ijaarradheetan qubsuma Oromiyaa waan ati jettu malaa qixii isaayyuu balleesseetanii isaafe bittinneessee qabeenya inni qabu qonnaa qodatee inni bulurraa buqqisee harka namaa ilaalee akka inni bulu inni kaan kadhattuu ta'ee karaatti akka yaa'u godheetanii biyya si dhabsiisa. Biyya kooti jettee waanumati himattuun ilaalaa dhaaraa milaa biyya keenya. Yoo nuu galeera ta'ee jechuu kooti ergaansaa yoo ifaadha ta'e. Biyyan qaba waanumati jettu sin dhabsiisaa hidhee hojjetaa arabe. Isatti harka kennattaa dhette. Isatti harka kennatteetu faannoon lola yamaaliyyoodha jettee faggaafuufaa ooltaa dhette. Kana wanti itti gochuu qabdu. Moo ofirra dhaabbattee lakki hin badu nan balleessitu. Nan du'a malee nan balleessitu qubsummi koo siin tocho'u. Jetteetu falmatta ofirra dhaabbatte kamidha kan itti gochuu qabdu. Waa'ee afaan Oromoo sagantaa irratti hojjenneera. Bu'uura guddaa sabboontummaa Oromootiif eenyummaa Oromoo kan ta'e waa'ee afaan Oromoo maal akka inni gochaa jiru sagantaa irratti hojjenneera dhaqaa laala. Caffeeni erga qodaa Abiyyi ta'e ture. Qodaa anamma namoota achi keessa jiran miti kan inni isiniin jedhaa jiru rabbeedhaati. Isannii gamasii gamanaa walitti funaanee achi keessa kaa'e miti kan inni isiniin jedhaa jiru. Akka inni itti hojii hojjetu waan inni godhu caffeedha kan jedhame sun isiniin jechuu kooti. Seerri caffeen Oromiyaa baafate maqaa dhumaafuu kan iddoo sana jirtu hundumtuu hafeetu wanta Abiy 4 kiiloodhaa himuutu hojjetama. Hin hafe waansa. Tokkumti seera caffeeti kan jedhamu bulmaatni isaa akka itti ajandaa dhiyeessan, akka itti pirezidaantii shuuman, akka itti pirezidaantii kaasan hundumtuu hafeetu wanta Abiy ganama surree miilla keessa baafatee Shimallisitti mutuu hojjeta caffee.
hinjiru. Kaabinee Oromiyaa dhiisaas. Kaabineen hattuuf saamtuun achitti walitti qabamteetu gabaasni isaanii nama meeqatu buqqa'ee isaan ma dubbannu kan jabeessitanii waan sana hojiirra oolchitanii meerre gabaas meeqa buqqistan meeqa ajjeestan gabaasii mootummaa Oromiyaa jedhamee kan taa'u gabaasni dhiyeessu warra waa'ee kanaati. Isa sila galaana dhangalaasoo jedhamsa. Galaana sana hamma tokkorraa akka inni dhimmisullee goote meerre meeqa buqqiste meeqa ajjeefte kanadha gabaasni mootummaan dhiyeessu seena mootummaa jedhamee kan taa'e. Hattuu saamtuu kan lafa gurgurataa ooltu fira ofii kan qabeenya toraa ooltu warra Oromoo rukututti shillimaata kennaa kan ooltu. Bu'uuraalee sabboontummaa Oromoo caccabsu kanatu jira wanta Oromoon dubbatu hunda harkarraa xaragu kanarra jira. Yoo isinii galeera ta'e ergaasaa argattaniittu yoo ta'e Oromoon warri biyya qabna ittanii nagadatti galtan warri naannummaadhaan wal ijaartan warri baankii banattan warri maqaa mana yaalaa goona jettanii biltsiginnaa jala deemtan yoo kanatti gammachuu qabaattan baay'ee gaarii. Isiniin galle yoo ta'e garuu kanadha wanti irra jira. Har'a Arsii keessa kan jiru lafti baddaan daggala isaatti namni takkaa bu'ee hin beekne abiddatti qabsiisee fixe. Abiddatti qabsiisee fixe. Namoota naannoo bosonaa jiran as keessa shaneen qubatteetti jedhee nama buqqisaa. Kun hundumtuu kan ta'aa jiru maaliifi jennee wal gaafachuu. Yoo nuu galeera ta'e Abiy 1,000 keessaa hin baatan kan jedhe san hojjeta ta'a. Kan inni hojjetaa jiru kanadha. Nama ajjeesuun, nama buqqisuun wanti hundumtuu kaayyoonsa tokkoof tokkodha. Tokkoof tokko. To defeat Oromo nationalism. Sabboontummaa Oromoo haala keessa deebii hin qabneen injifachuu. Hin danda'ama. Waggaa torbayyuu lolee hin dandeenye. Hin dandeenye. Waan danda'amus miti. Hin danda'u. Ituu ijoolleen Oromoo jirtu hin danda'u. Lakkoofsa nama bitameetiin miti. Kanii kaayyoon Abiy lakkaamu lakkoofsa nama bitameetiin miti. Lakkoofsa warra garaadhaaf bulaniitiin miti. Lakkoofsa kaadireetiinis miti. Lakkoofsa warra konshensi hin qabneetiif miti. Kaayyoon Abiy kan lakkaa'amu hojiirra ooluuf dhiisuunsa kan lakkaa'amu sanaan miti. Akkas miti. Nama miliyoona meeqatu Abiyyiin sodaatee jala deemaadhaan miti kan lakkaa'amu. Maaliif akkamittiin milkaa'uu waan amma kana hojjechaa akkamittiin milkaa'uu jettu yoo ta'e lakkoofsa nama miliyoona meeqatu jala deemee nama meeqatu sodaateedhaan miti. Nama meeqatu nan du'a jedhee didee kan jedhu lakkaa'amu. Addunyaa kan jijjiiru namoota didanidha. Kan Oromiyaa hafnaan. Namoota didan didduutu addunyaa jijjiira. Seenaa addunyaa dhaqaa ilaala. Namoota didantu addunyaa jijjiira. No, namoota jedhantu addunyaa jijjiira. Lakkoofsaan miti. Lakkoofsaanituu ta'ee lakkoofsaan deemnatuu ta'ee waa'ee Tigraay wanti haasofnu waanumti tokko Itoophiyaa keessa hin jiru har'a. Waa'ee lakkoofsaa yoo ta'e. Kan haasofnu eenyutu kaayyoorra dhaabbate eenyutu of kabajee nan du'a malee hin ta'u meeqatu jedhee. Namni tokko kan akkas jedhu jiraannaan hin ta'u. Hin taane egaa. Bara Haile Sillaasee hin taane, bara Dargii hin taane, bara Ihaadeg hin taane, bara Abiyyis hin taane. Kan nuti dubbataa jirru maayinni yoo jettanii wanta kanatu galuu dide Oromoodha. Ifatti waan hojjetamaa jiru kanatu waliigalteetu dhabame Oromoo keessatti waan kana irratti. Umarratti itti dhufna. Maal akkan jechaa jiru? Maal akka ta'e dubbiin sun itti dhufu. Waliigalteetu dhabame.
waliigaltee siyaasaatu hin jiru. Warrumaa Oromoodhaaf dubbanna jedhantu joonja'eera. Joonjeen sun maal akka ta'e naasu. Kanaaf jalqaba hubachuutu nurra jira. Yoo hubanne kana ofirraa deebisuun waan dandeenyu hundumaan dhaabbanne kana ofirraa deebisuun hin salphataadha. Waan milkeessaan sila jedhe tokko dubbadheetanii qabxii keenya gara dhumaatti dabarree sagantaa keenya goolamu. Walta'iinsa Oromoof Amaaraa akkamittiin akka inni TPLF fonqoo laachise Abiy keessatti hirmaatee aktarii ta'etu beeka. Wanti sun gaariidhaa gadheedhaa isa argine. Isa argine. Garuu Abiy Ihaadegiin keessatti dhalannee guddanneetu keessaan diigne. Na keessa teessaniillee nan diigdani nan du'a malee ogummaan koo inni guddaan keessaan diiguudha. Inni jedhe isa kanadha beekaa. Keessaan nan diigdani inni jedhu isa kanadha. Sodaansaas kanadha. Sodaansaas kanadha. Nuyi amma waa'ee Oromoon Amaaraa wajjin wal qabachuu miti. Sun waan gaariidha danda'amnaan. Dhimma Oromoo irraa haasa'aa jirra garuu. Danda'amnaani kan godhamuyyuu sanadha. Har'a maaliif? Har'a warra Amaaraaf lolanii fi warra Oromoodhaaf lolan irra diinni jiru tokkuma. Isinitti himneera. Naannoo Amaaraatti kan lola bane Abiyyiidha. Oromiyaattis lola kan bane Abiyyidha. Faannoodha jedhee kan Oromiyaatti bobbaase Abiyyidha. Faannoo jedhee kan Amaara lolsiisu kan lolus Abiyyidha. Abiyyiin loluudhaaf fakkeenyaaf faannooniif woboon walta'iinsa tooftaa kan tarsiimoo danda'amuu dhiisuu danda'a. Walta'iinsa tooftaa yoo tolfatan sun waan gaarii jedhamu jabaadha waan jedhamudha. Waan harka rukutaniifidha maleessa sirrii miti waan jedhamuuti. Diina walootu jiraan isiniin jedha. Maali kaleessa gaafa Abiy Aadanii wajjiniin harka ol qabatee aangootti ol bahu wanta qulqullaa'aa ta'eetu har'a ijoolleen Oromoo isheen ijoolleen Oromoodhaaf loltu Oromoodhaaf hin du'a isheen jettu walta'iinsa gaafa isheen tolfattu cubbuu biyya lafaa ta'a. Wanta cubbuudhaaf wanta qulqulluu Abiyyitu nutti mee propagaandaa Abiyyi irraa dhageenyee haasuuf naamsiyan sadarkaa kanarra geenyeen. Wanti Abiyyi diina nuun jedhu nuufis diina keenya jennee jala taa'u jechuudha. Kanaafi wanti nu dubbataa jirru tokkoof tokko duwwaa. Unkuramni Oromiyaa keessa jiru abbaansaa maqaa qaba. Abiy Ahmed Alii jedhama. Kan Oromoo ajjeesaa jiru, kan buqqisaa jiru, kan godaansisaa jiru, kan maneedhaatti guuraa jiru, hidhaadhaa baasee kan ajjeesaa jiru. Paartilee Oromoollee ugguree Oromiyaa keessa deemuu dhawwatee erga raawwatee booddee ana yoo tajaajiltan immoo lafuma irra tochootan xinnoo tokko illee isiniifan kenna. Tajaajiltoota koo ta'a. Sadarkaa jedhu irra ga'ee jira amma. Fudhatanii jala deemuu, lakkii jedhanii diduu kan isaaniiti isaanirraa dhageenya. Abiyyi garuu sadarkaa kanarra ga'eera. Amma gara qabxii isa xumuraa isatti sagantaa keenya goolamnuutti dabarra milkeessa. Waa'ee lola lafarratti deemaa jiru abbaan isaa eenyu akka ta'ee fi kaayyoon isaa maal akka ta'e dubbanneerra. Sammuu Oromoo irratti maal fidaa jira kun? Maal uumaa jira? Xiinsammuu warra Oromoodhaaf qabsoofna jedhanii, warra Oromoodhaaf dhaabbanna jedhanii, warra Oromoodhaaf dubbatanii irratti waan akkamii uumaa jira? Hayyoota Oromoo keessatti yaada attamii uumaa jira wanti kun. Amma gaanni kun lola ayinatii kan biraadha. Waa'ee lola sadarkaa kan biraati inni kun. Gadi fageenya isaa amma dubbannee keessaa bahuu dhiisuu dandeenya. Maaliif lola mataa isaa danda'e waan ta'eef. Haala amma ilaalle kanarraa garuu wantoota waggaa 7 darban kana ilaalle keessa dadhabuurraa ta'uu danda'a, nuffuurraa ta'uu danda'a, abdii kutannaarraa ta'uu danda'a, yaadda'uurraas ta'uu danda'a. Wanti mooraan Oromoo keessa galaa dhufe tokko jira. Wanti mul'atu. Maal dubbifte, maal argite ati milkeessa?
Galatoome egaa gara dhumaatti dhufaa jirra. Dubbiin kun dubbii xinsammuuti jechuudha gaama. Dubbii xinsammuu kanaan ilaa jalqabarra wanni walii galuu qabnu bulguun akka Abiy Ahmad diinni Oromoo Itoophiyaa keessatti hin dhalannes hin dhalatus. Kanarratti walii galuun barbaachisaadha. Namni Abiyyi diina tokkoffaa haga har'aatti Oromoon argee hin beekne yoo jiraate Abiyyi. Kana namni haalu yoo jiraate inni bilchiginnaa keessaa nyaataa jira. Mandara bilchiginnaati buna dhugaa jettee bira dabala. Garuu akka nama sabboonummaa Oromoo qabuutti nama bilisummaa Oromoof qabsaa'utti namni Abiyyi jechuun waan ittiin ibsamu hin jiru. Kanarratti walii galuun barbaachisaadha. Erga kana jettee booda kaleessa Abiyyi humna garaagaraa waan wal ta'ee Tigraay weeraree Oromiyaas weeraree argine. Abiyyi wal ta'iinsa kana godhee Oromiyaas rukutee Tigraayis rukutee nu agarsiiseera. Har'a immoo faannoo humni jedhamu tokko kan Abiyyi jala hin jirre. Ilaa naannoo Amaaraa keessa faannoon Abiyyi jira. Kan Araggaa Kabbadeen fa'aa hoogganan. Faannoon kan mootummaa Abiyyiin wal lolu jira. Kan Oromiyaa keessaa miti kun amma achitti kan jiru. Amma Abiyyi faannoo tokko faana wal lolaa jira. Tigraayin sodaateera. Eertiraa faanas wal dhabeera Abiyyi. Sodaa guddaa keessa galeetu woboodhaan wal waraanaa jira. Sodaa kana keessa galeetu Abiyyi qeeqoo kana narraa fudhachuuf deema woboon jedhee woboo sodaatee jira Abiyyi. Oromoon sa'aatii kanatti yoo ka'e hunduu yoo ka'e salphaatti na ari'ataa Finfinneedha jedhee yaada Abiyyi. Yeroo kana keessatti maaltu ta'aa jira? Oromoo naashinaalizimii fi Itoophiyaa naashinaalizimii gidduu garaagarummaan jiru biriij gochuun hin ulfaata. Waanuma beeknu. Amma maal godha Abiyyi naannesseetu warra Itoophiyaa naashinaalizimii warra sirna duriitu dhufaa jira. Warra sirna duriitu karaa qabatee jira ilaalaa ijoollee kaabarraa dhufaa jiru jedheetu miidiyaa irratti baay'ee labseera. Ajandaan amma namni qabatee jiru waa'ee maaliiti? Namni maal barreessaa jira? Oromoon hayyoonni Oromoo bal'inaan maal haasaa jiru? Maal irraa dubbataa jiru? Maal paablish gochaa jiru? Ta'ee yoo na gaafatte bulguu Abiyyi artificially kaabattu uume tokko jira. Bulguu Abiyyi uume sana keessatti namni taphataa jira. Ideological difference qabna? Walittuu hin dhufna? Hin dhufnu iyyuu faallaa waliiti. Garuu warri ideologii sana hoogganan hammami? Amma eenyutu Oromoo qalee qalsiisaa jira? Abiyyi. Namni keenya eessa jira? Iddoo bira. Abiyyi maal godhere? Ofirraa attenshiniin Abiyyi irraa ka'ee iddoo biraa akka dhaqu godheera. Hayyoota keenya baay'een waa'ee Abiyyiin siruma Abiyyi maal ta'a yoo horroo kana seef goote adaraa kee jechaa jiru. Warra sana nurraa dhowwiitii maaloo adaraa kee jechuu jalqabameera namni keenya. Waan nama gaddisiisudha. Sammuun namaa qollofamee conspiracy Abiyyiin off the track godhee Abiyyi karaarraa maksee bo'oo lolaa Abiyyi keessa namoonni deemuu jalqabaniiru. Waan nama gaddisiisu. Kiyyoo Abiyyi xaxee mee rabbii jedhi Abiyyi amma gaafa humni naannoo Amaaraa of cimsaa deemu yaa'u Tigraay irratti sodaatee jira isa dubbanneera yeroo darbe gaafa kana as deebi'ee lakki bakka kana booda Abiyyi Oromoo faana walii galuu barbaada. Amma kana booda Abiyyi Oromoo waliin wanni gochuudhaaf deema. Maaliif jarittiin naannoo wanni kunis badaa ta'uu didde? Maal amma eessa dhaqattaniitu Abiyyi kana booda iddoo biraa dhaqattaniitu? Akka jedha hayyoota keenya irraa natti dubbatu.
Maltatanii jara keenyaa'u. Abiyyiitu Oromoo bakka dhoda kun qabu kana booda Oromootti deebi'uudhaaf gaaffii keenya sin deebisaa kana booda waa'ee Oromoodhaa hojjeta jesin Abiyyiitu moo Abiyyiitu Oromoodhaa hojjeta iddoo kun qabu kan lafa booda kana booda Abiyyi mandara Oromoo diiguudhaa ala hojiin qabu. Uumamni isaa ka'umsi isaa sabboonummaa Oromoo barbadeessu qe'ee Oromoo gubuu sabboonummaa Oromoo haga xumuraatti hamma awwaaluutti biraan deebi'u sitti nima. Oromoo kana booda warra naannoo Amaaraa faana wal loleera eessa dhaqattanii tummoo bakka kana booda gara Oromootti deddeebi'aa jira gartee tamtiin baadiyyaa faa dhaqeet Oromoo haasofsiisa kunoo nagartuu waan inni gochaa jiru ilaalmee Oromoodhaaf deebi'a Abiyyiitu mootu seexanatu deebi'a. Namni keenya takaalamee takaallaa keessa galaa jira. Saayikoloojikali illee xalafamee namni kufaa jira. Utuun beekiin harka Abiyyi irratti namni kufaa jira. Namni kaani tokko tokko duruu galuu barbaada beektaa. Duruu dhaqee faana hiriiree waa nyaachuu waan barbaadu baay'ee dhugaa dubbachuudha. Warri durumaa shaggarirraa lafa wayii naafaa kennamu hawwu jira. Magaala Shaggar jedhamtu tokko magaala Bilisiginnaan hundeessedha. Naannawa Finfinneetti marsaniitu sooshaal beezii keenya iddoo ijaarrannu waan irraa nyaannu waan deeggartoota keenya laannu jedhanii Oromoo irraa buqqisanii tashoomaa tokko irra kaa'anii tashoomaa achirraa gadda kana Abbichuu inda carraskoo maal jedha waan ta'e wayii afaan Oromoodhaan dubbata akka carrastetti jammartaa jedha. Dr. Tashoomaa addunyaa tokko nama kolfisiisa kamtii baachirra godhanii wanni jedha siigalee magaala sana kan isaan hundeessanii fi sooshaal beezii Bilisiginnaa hundeessuudhaaf lafa sana lafa hooggantoonni deeggartoonni acabcaabii warri miidiyaa irraa kikiksaa oolu erbee raasu namni galee Abiyyiif hojjetu lafa fudhatu lafa qonnaan bulaa Oromoo godina addaa Finfinnee irraa buqqisanii lafa sana nyaatu. Isaan suni hojii isaaniiti kan isaan hojjetan yeroo hundumaa. Amma kan haasaa jiru kan fagoo jirus daaspooraa kana maqaa dhiyoo kana waggaa tokko dura liistii baasaa turanii beekta nama kottaa galaa lafa fudhaa shaggareedhani. Kan sana hawwu jira. Garuu ammoo kan utuun beekiin naqee bu'oota na keessa galeetu immoo kan na gaddisiisu. Mataan namaa qabame sa'aatii kanatti Abiyyiin hin deeggarru taanaan maanni jedhamaa jiraam. Nama tokko tokkorraa kan dhagahu. Nama kee nama lafa Oromoo ormaa kennu nama Oromoo rashanee Haacaaluu Hundeessaadhaa kaasee haga Amaanu'eel Wandimmuutti haga Mahammad Abdiimiin Hararii qabanii geessanii Baabbilee xajjeessanii waraabessaa laatan haga Galaanaa Imaanaa gurbaa Ambootti qabsoo qeerroo Oromoo naannawaa Amboo hoogganaa ture nama Abiyyiin aangoo qabachiise hidhanii guyyaa lamaa booda maneedhaa baasanii rashannanii bishaan Baabbis laga daabbisitti gatan reeffasaa booda ofiis awwaalanii kana keessatti Abiyyiin galuu barbaada tokko tokko. Amma maal jedhu beektaa mammaaksa tokko jira. Dhimma gibee buufan qabaa jetti jaartii bishaan nyaannaanii jedhu. Dura bishaan nyaannaanii dhimma gibee buufan qaba. Gibee amma karaa biyya ani dhufe tokko gibeetti gadi bishaan lagdi guddaan. Nama nyaannaanidha. Anoo durumaayyuu gibee bu'uun barbaadaa lafa bishaantu na fudhate maleeyyuu jedhee Oromoo mamma.